Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tole egaa har'aan tanas deebinee dhufnee jirra. Barnoota herregaa kutaa saddeettaffaatiin qabadhee isiniif dhiyaadhe. Innis Gilgaala keessa deebii boqonnaa sadiiti. Gilgaala keessa deebii boqonnaa sadii. Innis gaafii baay'ee miti yoo gaafuma 5 akkuma asirratti argaa jirtan kana gaafii 5. Tokkoffaanis akkana jedha. Tuqaalee kanneen adda baasuun qarxii keessatti yookiin siiqqee irratti argaman barreessi jaa. Qarxii yookiin siiqqee isaan irratti argaman barreessi jaa. Egaa aarra kan jiru yoo laalle aarratti jechuudha. 6,6 negatiiva 6,6 kun eessatti argamaa kan jiru asiin ka ol deemu kun siiqqee yaa yoo jenne akkana labbaa kan deemu siiqqee xaadha yoo jenne asirraa egaa negatiiva 6 jechuun xaan negatiiva 6 akka inni xaarra ta'e ni beekna. Maaliif cimdiiwwan tartii xaa fi yaa kan nuti dura yaamnu keessaa xaa dura yaamna waan ta'eef. Inni lammaffaa immoo 6 jechuun yaa irratti kan argamudha. Kanaaf gaamma tuqaawwan lameen kun qarxii meeqaffaa keessatti argama? Qarxii lammaffaa keessatti argama jechuudha. Handhuura irraa kaanee gara negatiivaatti yeroo adeemnu negatiiva 6 irratti dhaabbanna. Akkasuma handhuura irraa kaanee gara yaa irra poozitiiva ol gaafa deemnu 6 irratti yogguu dhaabbanne tuqaawwan kun lameen qarxii lammaffaa keessatti wal qibu yookiin qarxii lammaffaa keessatti argamu jechuudha. Inni baarra jiru ammoo baarratti kan jirus negatiiva 3, negatiiva takkaa ja'a. Negatiiva 3, negatiiva takkaatis yeroo keenyu yaa kanaan isa kanaan ammoo xaa yoo jenne negatiiva 3 jechuun xaa irratti kan argamu yoo ta'u, akkasuma negatiiva takka jechuun yaa irratti kan argamu gara gadiyaatti kan argamu waan ta'eef tuqaawwan kun lameen jidduu kanatti wal qiphanii jechuudha. Kanaaf bakki kuni xaanis negatiiva yaanis negatiiva qarxii kam keessatti qarxii sadaffaa keessatti argama jechuudha. Qarxii sadaffaa keessatti argama jechuudha. Akkasuma caarrattis 5, negatiiva 2ti. 5, negatiiva 2 gaafa jiru xaan 5 irra jiraachuu asiin gaafa akkanatti deemnu xaan kun 5 irra jiraachuu fi yaan ammoo negatiiva 2 irra jiraachuu. Kanaaf tuqaan kun qarxii afuraffaa keessatti wal qipha. Qarxii afuraffaa keessatti wal qipha jechuudha. Qarxii afuraffaa keessatti argama tuqaan kun jechuudha. Inni itti aanu daarratti kan jiru mallee yoo laallu daarratti 0,3 0 jechuun handhuura irratti argama. Xaa bakka bu'onnis koordineetii xaa bakka bu'a. Akkasuma poozitiiva 3 jechuun yaa irratti naannoo kanatti argama. Kana jechuun gaa siiqqee yaa ta'uusaan nu agarsiisa. Walumaa gala siiqqee yaa irra sararaa akkana dabru ta'uusaati nu agarsiisa. Inni biraa katti aanu irratti maal jaa? Irratti negatiiva 2,0 jaa. Negatiiva 2 jechuun xaarratti negatiiva 2 yoo ta'u, yaa irratti ammoo 0. Kanaaf sararri kun siiqqee xaarra asiin akkana dabruusaati nu agarsiisa. Negatiiva 2,0 kan jiru jechuudha. Negatiiva 2,0 kan jiru asirra dabruusaati nu agarsiisa. Inni itti aanu gaafiin lammaffaan giraafota armaan gadii ijaari ja'a. Giraafota armaan gadii ijaari kan jedhuuf aarratti maal ja'a? Aarratti yaan walqixa xaa ja'a. Mee isa kanaas yeroo keenyu xaa fi yaa walqixa gaafa ta'u xaan walqixa yaa yookiin ammoo yaan walqixa xaa ogguu jennu yaan walqixa xaa Kanaas gaafa barreessinu giraafiin kun
xaafi yaa wal qixxee kan ta'u asiin poozitiiva keessatti yaanis poozitiifi xaanis poozitiifi akkasuma asiin xaan poozitiifi yaan poozitiifi kan keessatti maali xaanis poozitiifi yaanis poozitiifi wal qixxeedha jechuudha. Xaafi yaanis as keessatti ammallee korneetii sadaffaa keessattis xaafi yaan wal qixxeedha. Korneetii sadaffaa keessattis xaafi yaan wal qixxeedha. Korneetii tokkoffaa keessattis xaafi yaan wal qixxeedha jechuudha. Kanaaf giraafiin kun qarxii takkaffaa keessa qaxxaamuruudhaan qarxii tokkoffaa keessa qaxxaamuruudhaan qarxii sadaffaa keessallee qaxxaamuraa jechuudha. Giraafichi gaafa kaafnu akka kana. Baarratti kan jiru baarratti yaan wal qixani tahaa negatiiva 2 jala 3 xaa ida'u lamaati jaa. Kanaafis gabatee gatiiwwanii kaasuu nu barbaachisaa jechuudha. Gabatee gatiiwwanii gaafa kaafnu gabatee gatiiwwanii kana irrattis jalqabatti xaadhaaf xaafni kenninaa kan nuti barbaannu yaadhaaf barbaanna. Mee xaadhaaf 0 yoo kenname xaaf 0 yoo kennine hima kana keessa yoo bakka buufnu yaa argachuudhaaf yaan wal qixani tahaa negatiiva 2 jala 3 xaa ida'u lamaa kajuu kana bakka xaatti 0 buufnu. Bakka xaa kanatti 0 yoo buufne negatiiva 2 jala 3 baay'isuu 0 ida'u lamaa kan jiru kana 0 baay'isuu negatiiva 2 jala 3 0 mataa yaan wal qixa meeqa ta'a? Yaan wal qixa lamaa ta'a jechuudha. Yeroo xaan keenya 0 yaan wal qixa lamaa ta'a jechuudha. Akkasumallee mee karaa biraan ammas yeroo yaan 0 yoo ta'e yoo haa jennu yoo yaan 0 ta'e yaa 0 goone haa barbaannu. Yaa 0 goone jechuun 0 wal qixa ni tahaa negatiiva 2 jala 3 xaa ida'u lamaa kan jiru. Isa kanaas maal goona? Asiinis hir'isuu lamaa jenna, asittillee hir'isuu lamaa jenna. Gamalachuutu hir'isuu lamaa jenna. Lamaan kana bakka tanaa balleessina. 0 hir'isuu lamaa jechuun negatiivuma 2 nu ta'a wal qixa ni tahaa negatiiva 2 jala 3 xaatu asitti hafaa. Amma maal goona? Xaa as jiru kana kophatti hambisuudhaaf fuggisoo negatiiva 2 jala 3tiin isa kana baay'ifna jechuudha. Fuggisoon negatiiva 2 jala 3 jala 2ti waan ta'eef asii kun wal gaafa baay'isu wal balleessa. Asittillee 3 jala 2tiin baay'ifna jechuudha. Negatiiva 3 jala 2tiin gaafa baay'ifnu 3 baay'isuu negatiiva 3 kunis negatiiva 3 ta'a waan ta'eef 3 baay'isuu 2 negatiiva lachuutu waan ta'eef 6 ta'a jechuudha. Poozitiiva 6 ta'a. Poozitiiva 6 jala 2 jechuun 3 ta'a jechuudha. Kanaafuu xaan wal qixa meeqaa ta'a? Xaan wal qixa 3 ta'a. Yeroo kamitti? Yeroo yaan keenya yeroo xaan 0 ta'u, xaan 0 yeroo ta'u yaan 2 ta'a. Akkasumallee yaan 0 yeroo ta'utti xaan keenya 3 ta'a. Amma asirraa sararri kun eessarraa akka inni ba'u beekuu ni dandeenya. Giraafichi jechuudha. Asiin siiqqee kanaan siiqqee xaadhaa. Siiqqee xaa yoo jennu isa ol deemu kanaan immoo siiqqee yaa gaafa jennu yeroo xaan 0dha. Yeroo xaan 0 yaan 2 jechuun naannoo kana. Akkasumallee yeroo yaan 0 xaan 3 jechuun naannoo kana. Kanaaf giraafiin kun akkanatti asirra ba'a jechuudha. Giraafiin yaan wal qixa ni tahaa negatiiva 2 jala 3 xaa ida'u 2 inni jiru akkanatti giraafiin kun asirra kan bahu kanaa jechuudha. Tole egaa inni itti aanu ammallee caadhaa. Giraafii caadhaaf mee haa kaafnu. Tole egaa caanis maal jaa? Giraafii yaa
hir'isuu xaa walqixa negatiiva takkaa. Yaa hir'isuu xaa walqixa negatiiva takkaa kanaas yeroo sirreessinee barreessinu yaa hir'isuu xaa walqixa negatiiva takkaa kan jiru kana sirreessinee yeroo barreessinutti maal ta'a? Yaan walqixa ni taha xaa hir'isuu negatiiva takkaa jechuudha. Xaa hir'isuu negatiiva takkaa. Kanaafis gabatee yeroo kaafnutti yoo xaan keenya 0 ta'e fakkeenyaaf xaa 0 yoo fudhanne 0 hir'isuu negatiiva takkaa jechuun yeroo xaan 0 yaan meeqa ta'a? Negatiiva takka ta'a jechuudha. Ammallee deebinee mee yaa 0 haa goonu. Yaan 0 yoo ta'u yaan 0 walqixa ni ta'a xaa hir'isuu takkaa kan jiru yaan bakka yaatti 0 fudhannee jechuudha. 0 walqixa ni ta'a xaa hir'isuu takkaa. Kana amma xaa kophaatti hambisuuf ida'uu takkaa jennaa. Asittillee waan goone ida'uu itti godhuu qabna. Kun wal balleessee bakka kanatti xaa qofaan nu hafaa. Xaa walqixa ni ta'a. Asii 0 ida'uu takkaa takkuma ta'a. Xaan keenya walqixa meeqa ta'a? Takka ta'a jechuudha. Kana jechuun gabatee gatiiwwanii irratti yeroo keenyu asiin xaa jenne asiin ammoo yaa yoo jenne yeroo xaan 0dha. Yeroo xaan 0 yaan negatiiva takka ta'a. Akkasuma yeroo yaan keenya 0dha. Yaan 0 xaan takka ta'a. Asumarraa gaamma giraafiin kun eessarratti qaxxaamuraa kan jiru beekuu dandeenya jechuudha. Giraafichi eessarratti akka inni qaxxaamuru beekuu dandeenya. Tole gaamma giraaficha yeroo kaafnutti yeroo xaan keenya 0 jechuun walakkaadha. Yaan ammoo meeqa ta'a? Negatiiva takka ta'a jechuudha. Negatiiva takka ta'a. Akkasumallee yeroo yaan 0dha. Yeroo yaan 0 xaan takka ta'a. Kana jechuun giraafiin negatiiva takkaa fi takka irra qaxxaamuraa jechuudha. Xaarratti takka irra qaxxaamuraa yaa ammoo negatiiva takka irratti qaxxaamuraa jechuudha. Giraafiin yaa walqixa ni ta'a xaa hir'isuu takkaa kan jiru akka kana ta'a. Tole inni itti aanu gaaffii sadaffaadha jechuudha. Himoota wal caalmaa armaan gadii seera ijaarsa tuqaattii fi giraafii sararaa lakkoofsaa irratti agarsiisuudhaan furmaata isaanii barreessi jedha. Furmaata isaanii barreessi. Mee gaaffii sadaffaan kunis akkamitti dalayna kan jiru haa isinitti agarsiisu. Tole gaa kennamaan keenya maaltu nu kenname yoo jennu 3 xaan ida'uu 5 irra xiqqaa 8 kan jirudha. Irra xiqqaa 8 kan jiru. Amma asirratti 3 xaa asumatti dhiifannee 3 xaa asitti dhiifnee mallattoo wal caalmaa kanaa achitti 5 tana achi dabarsinee 8 irraa hirrifnaa jechuudha. Irra xiqqaa 8 hir'isuu 5 jenna. 8 hir'isuu 5. 3 xaa walqixa 3 xaan irra xiqqaa 8 irraa gaafa 5 fuunu 3tu nu hafa. Amma xaa kophatti hambisuuf gamalachuutu 3 irra. Asittillee 3 irra 3 ni bada. Xaan keenya irra xiqqaa takkaati jechuudha. Xaan irra xiqqaa takkaati. Amma gaa akkaataa gaafatamne kanatti seera ijaarsa tuutaatii fi giraafii sararaa lakkoofsaa irratti agarsiisuudhaan furmaata isaanii barreessi jedha. Kanaas gochuu dandeenya jechuudha. Seera ijaarsa tuutaatiin gaafa jiru tuuta furmaataa jenna. Tuuta furmaataa TF jechuudha. Walqixa ni taha mallattoo hammattuu kana gooneeti xaa jennee akkatti tuqaa 2 eega goonee booddee
xaan irra xiqqaa takkaati. Xaan irra xiqqaa takkaati jennee san booddee cuftuu itti goonaa jechuudha. Kun karaa kamiini? Karaa ijaarsa tuutaatti fayyadamuudhaan. Karaa biraatiin ammoo sarara lakkoofsaatiin yoo agarsiifnu sarara lakkoofsaa irratti jidduun kun handhuura akka zeerooti yoo jenne asirratti tuutni furmaataa kun irra xiqqaa takkaati gaafa jiru xaan irra xiqqaa takkaati gaafa jiru asirratti takka yoo jenne xaadha. Sarara lakkoofsaa kanaaf takka yoo jenne lama jenne yoo itti fufu kan ta'e asiin ammoo negatiiva takka negatiiva lama jee kan itti fufu yoo ta'e tuutni furmaataa kun eessatti argamaa kan jennu xaan irra xiqqaa takkaati waan jeef asirraa gara harka bitaatti argamaa jechuudha. Gatiin xaa yookiin takkaa gaditti kan argamudha. Takkallee hin haammatu irra xiqqaa takkaati waan jeef kanaaf sarara lakkoofsaa irratti yeroo agarsiifnu jechuudha. Akkasumallee gaafiin itti aanu gaafii biraati. Gaafiin itti aanu akkasumallee gaafii baarra kan jiru yoo dalaynu baarrattis akkana jedha xaa'ida'uu afurii irra guddaa lama xaa hir'isuu takkaa kan jiru. Tole egaa isaas gaafa dalaynu xaa'ida'uu afurii irra guddaa lama xaa hir'isuu takkaa kan jiru keessattis jijjiiramaa gara jijjiiramaatti lakkoofsa gara lakkoofsaatti fiduu qabna jechuudha. Kana jechuun gaa asii xaan ni jira, asiin ammoo lama xaa jira. Lama xaan kun gaafa mallattoo wal caalmaa kanarraa gamana gaafa dabru hir'isuu lama xaa ta'a. Irra guddaa jennee asiillee afurtu jira. Afur kun negatiiva takka bira dhaqa. Negatiiva takkaa kana bira jechuudha. Negatiiva takkaa hir'isuu afurii ta'a. Maaliif hir'isuu ta'a? Asitti poozitiiva waan if cinaa qabuuf gaafa mallattoo wal caalmaa yookiin mallattoo wal qixaatii achi dabru mallattoo duraan tureen san ni jijjiirrata jechuudha. Kanaaf gaamma asittis xaa hir'isuu lama xaa hogguu jennu xaa hir'isuu lama xaan takka xaa yookiin negatiiva takka xaa taha. Irra guddaa jenna. Asii negatiiva takka hir'isuu afurii jechuun negatiiva 5 taha. Amma gama lachuutu negatiivaaf irra asii xaan kun negatiiva cinaa qaba waan ta'eef negatiivaaf gaafa irru wal balleessaa. Asittillee negatiivaaf irraa kunis wal balleessaa. Yeroo kanatti mallattoon duraan irra guddaa ture irra xiqqaa jijjiiramaa jechuudha. Xaan irra xiqqaa 5 ta'a jechuudha. Xaan irra xiqqaa 5 ta'a jechuudha. Kanas gaafa akkaataa tuuta furmaataa itti kaa'amuu qabutti yeroo nuti keenyu maal ta'a? Tuuta furmaataa yookiin TF'n walqixa ni taha. Xaa jennee tuqaa lama akkana godhanne xaan irra xiqqaa 5 jennee itti cufnaa jechuudha. Yeroo kanattis akkanatti egaa tuuta furmaataa ijaarsa seera ijaarsa tuutaatti eega keenyee booddee sarara lakkoofsaa irratti agarsiisuudhaaf ammoo asiin sarara lakkoofsaati yoo jenne walakkaan kun 0 yoo jenne xaan irra xiqqaa 5ti kan jiru eessatti argama? Bakka kun fakkeenyaaf takka asiin takka jenne asiin 2 3 4 5 yoo bakki tun jenne asiin negatiiva takka negatiiva 2 negatiiva 3 negatiiva 4 jee kunis itti fufaa jechuudha jennu. Bakka kana kan argamu 5. Amma gatiin xaa akkaataa nuti furmaata argannetti tuuta furmaataa keessatti gatiin xaa irra xiqqaa 5ti jennee turre. Irra xiqqaa 5ti gaafa jennu gatii xaa bakka xaa kan bu'uu danda'u lakkoofsa 5 gad jiru hunduma isaati jechuudha. Kan bakka hima kanaa bu'ee kan dhugaa taasisu. Hima xaa'ida'uu afurii irra guddaa lama xaa
hir'isuu takkaa kan jiru kana kan dhugaa taasisuu lakkoofsa shanii gad jiru jechuudha. Kanaas mirkaneessuus ni dandeenya. Mee lakkoofsa shanii gad jiru. Shanii gad kan jiru negatiiva 50 haa fudhannu. Mee fakkeenyaaf negatiiva 50 fudhannee bakka kanatti yoo buufne nuuf mirkaneessuu danda'a. Bakka xaatti fakkeenyaaf inni nuuf kenname kana xaa ida'uu afurii irra guddaa lama xaa hir'isuu takkaati kan jiru kana mirkaneessuudhaaf lakkoofsa shanii gad jiru jechuun negatiivni 50 mataasaa yoo fudhanne asiin 0 dhageenye negatiivni 50 0 irraa harka bitaatti jira waan ta'eef negatiivni 50 mataansaa irra xiqqaa shaniiti jechuudha. Irra xiqqaa shaniiti bakka kana shan yoo jenne irra xiqqaa shaniiti jechuudha. Irra xiqqaa shaniiti. Kanaaf gaafa negatiiva 50 kan jiru yoo fudhanne jechuudha bakka ima wal caalmaa nuuf kenname kana keessa yoo buufne negatiiva 50 ida'uu afurii irra guddaa lama baay'isuu negatiiva 50 hir'isuu takka jenna. Tole egaa negatiiva 50 ida'uu afurii jechuun namni tokko qarshii 50 sirraa yoo qabaate afur yoo kenniteef qarshii 46tu sirratti hafa negatiiva 46 irra guddaa asitti ammoo lama baay'isuu 50 jechuun dhibba taha negatiiva dhibba jechuu karaa biraa negatiiva dhibba taha jechuudha. Negatiiva dhibba hir'isuu takkaatu ture asitti hir'isuu takkaa jira waan ta'eef negatiiva dhibba hir'isuu takkaa jechuun negatiiva dhibba asitti hir'isuu takkaati gaafa jennu namni tokko qarshii 100 sirraa qabaa takkuma fi dabaltee jechuudha. Karaa biraa dhibba takkaa fi takka negatiivaa jechuudha. Kanaaf negatiivni 46 irra guddaa negatiiva dhibbaa fi takkaati jechuudha. Negatiivni 46 gaafa mirkaneessinu maal ta'a? Negatiivni 46 irra guddaa negatiiva dhibba takkaa fi takkaati jechuudha. Kabiraatiinis akkasumatti hafeen fudhannee mirkaneessuu dandeenya. Mee negatiiva 10 haa fudhannu. Negatiiva 10 haa fudhannu. Negatiiva 10 fudhannee yoo mirkaneessinu negatiiva 10 ida'uu afurii irra guddaa lama baay'isuu negatiiva 10 hir'isuu takka kan jiru haa hojjennu. Negatiiva 10 ida'uu afurii jechuun negatiiva 6 irra guddaa akkasumas lama baay'isuu negatiiva 10 gaafa jennu negatiiva 20 tahaa hir'isuu takkaa jechuun kun qoftii walitti maal ta'a? Negatiiva 20 fi takka ta'a jechuudha. Kanaaf negatiivni 6 irra guddaa negatiiva 20 fi takkaati jechuudha. Inni itti aanu gaafii afuraffaadha. Gaafii afuraffaa irratti siifan kophee daa'imaa gatii gurgurtaa dura jiru qarshii 138 irraa parsantii 40 gadi buusuudhaan bittee jira. Qarshii gadi buuste meeqa jira? Qarshiin gadi buuse gara qarshiitiin qarshii meeqa gaafa jiru asirratti maal godhuu qabna? Dhibbantaan isiin gadi buuste dhibbantaa 40 gadi buufte jechuun dhibba keessaa meeqa gadi buufte jechuudha. Dhibba keessaa 40 jechuudha. Dhibba keessaa 40 yoo gadi buufte gatiin isiin gadi buufte gatiin duraan ture qarshii 138 jechuudha. Qarshii 138 keessaa qarshii 138 keessaa haa jennu haadha gadi buufte haa jennu. Egaa asirratti amma gaafa waliin baay'ifnu kana jechuun kana gaafa waliin baay'ifnu a baay'isuu dhibbaa jechuun dhibba takka a ta'a wal qixanii ta'a. Dhibba takkaa fi 38 baay'isuu
afurtamaa jechuudha. Gama lachuu jala dhibbaatiin gaafa dhibbaaf hirru kunis maal taha? Aan keenya yookiin hangi qarshii gad irra teessan qarshii 55 taha jechuudha. 55 taha jechuun qarshiin gad irra teessan gaamma qarshii 55 yoo ta'u, qarshii 55 irrate yoo ta'u, gatiin kophee duraan ture ni beekna 138 waan ta'eef 38 kanarraa qarshii 55 tuqaa lama ta'a jechuudha gaafa hirruufi waliin baay'ifnee gaafa hirruufi qarshii 138 irraa qarshii 55 kana yoo irrifnu wanti irraa irrate kanaami gatiin inni ittiin bitamte immoo gatiin kophee tana ittiin bitte qarshii meeqa taati? Qarshii naannoo qarshii 82 tuqaa 8 taati. 82 tuqaa 8 taati jechuudha. Karaa biraa gaamma dhibbantaan waan isiin kafaltee kanaatis yoonii fi barbaannu dhibbantaan isaatis yoo barbaannu karaa biraa dhibbantaa 40 irrifte jechuun dhibbantaa 60 qofa jechuudha isiin kafaltu. Dhibbantaa 60 qofa kafalti jechuudha karaa biraa. Maaliif dhibbantaa 40 irrifte jechuun dhibbantaa dhibba keessaa 40 gaafa irriftu 60 qofaatu hafe. Karaa biraa kanumaan yoonii fi baay'ifne dhibbantaa 60 kana baay'isu 138 yoo jenne waliin baay'ifnes yoo dhibbaaf irra kan nuti argannu maali? 82 tuqaa 8 arganna. Kunis gatii isiin ittiin bitte kophee kana ittiin bittee jechuudha. Kanaaf akka ammaa gaafiin nuti gaafatamne qarshiin gadi buuste meeqa kan jiruuf qarshii 55 tuqaa 2 gadi buufte. Qarshiin ittiin bitte immoo meeqa kan jiru qarshii 82 bittee jechuudha. Dhibbantaan qarshii ittiin bittee meeqa yoo jedhamtellee dhibbantaa 60 jechuudha. Dhibbantaa 60 dhibbantaan qarshii ittiin bittee. Inni itti aanu gaafii 5ffaa fi isa dhumaati. Gaafii 5ffaa fi isa dhumaa. Safarri kofa rog-sadee kofa sirrii tokko inni guddaan 20 digriin safara kofaa xiqqaa lammataa caala 20 digriidhaan isa lammataa caala. Safarri kofa xiqqichaa meeqa ta'a? Safarri kofa xiqqichaa meeqa ta'a? Okay. Amma asirratti safarri kofa rog-sadee kofa sirriiti gaafa inni jiru asirraa kofa takka ni qabnaa jechuudha. Kofa takka ni qabna gaafa jennu rog-sadee kofa sirrii keessatti kofa sirrii gaafa jennu kofti sirriin akka kanaati. Bakki kun 90 ta'uudha beekna. 90 ta'uu eega beekne. Tole gaamma asirraa kan nuti qabnu ammoo safarri kofa rog-sadee kofa sirrii tokko inni guddaan isa xiqqaa isa kaan irra jechuudha. Safara kofa xiqqaa irra 20 caalaa isa lammataa irra 20 caala. Safarri kofa xiqqichaa meeqa jedhe. Kana jechuun amma safara kofa lamaan kanaa gatii isaaniitu hin beeknu. Meexaa fi tokko xaadhaa fi tokko yaadha haa jennu. Kofa lamaan rog-sadee kanaa tokko xaa tokko yaadha haa jennu. Xaa yaadha haa jennu. Akka waliigalaatti garuu xaa ida'uu yaa ida'uu 90ti. Waliigalli isaa meeqa ta'uu qabaa? 180 ta'uu qabaa. Yookiin ammoo xaa fi yaan kun qoftiin walitti ida'amanii maal nuu kennanii? 90 nuu kennan. Xaa fi yaan qoftii yoo walitti hidhame 90 nuu kenname. Maaliif jennaan qofti sirriidha. Kofa sirriidha. Rog-sadee kofa sirriidha waan ta'eef rog-sadee kofa sirriiti eega jedhee qofti sirriin nuti lafaa qabnu kofa sirrii bakka geessanitti 90 ta'uu ni beekna. Xaa fi yaan ammoo yoo walitti hidhame inni 90 akka inni kennu beekuu qabnaa jechuudha. 90 fi 90 walitti hidhame 180. Kana jechuun ida'ama kofoota keessa rog-sadee ta'uu nuuf ibsa. Ida'amni kofoota keessa rog-sadee kamiituu maal ta'a? Digirii 180 waan ta'eef. Inni 90 yookiin kofa sirrii takka lafaa qabna waan ta'eef xaa fi yaan ammoo yoo walitti hidhame
eefumaafuu 90 ta'a. Haa ta'u immoo xaa fi yaa kana gatii isaa hin beekne yookiin xaa caalaa yookiin yaa caala ta'a. Mee yaa caala haa jennu. Yaan caaluunsaa yaan walqixa ni ta'a. Xaa irratti yoonii fi 20 ida'ame yaadhaa wajjin walqixxeedha haa jennu. Egaa akkana jennee bakka yaatti gaama maal qabna? Bakka yaatti xaa ida'uu 20ti. Xaadhaa fi yaan ammoo yoo walitti ida'ame meeqa nuu kenna? 90 nuu kenna. Kanaaf bakka yaa kanaatti finnee isa kana buufna. Xaa ida'uu 20 isa jedhu. Xaa ida'uu bakka yaatti immoo xaa ida'uu 20 bakka buufnaa walqixa 90 jenna. 90 jenna. Tole gaama xaa ida'uu 20 xaa ida'uu 20 walqixa 90 eega jenne xaa ida'uu xaan 2 ta'a. Ida'uu 20 walqixa maal nuu kenna? 90 nuu kenna. Asitti gaama xaa kophatti hambisuudhaaf yookiin 2 xaa kana asitti kophaa hambisuudhaaf asitti 20 irraa hirrifna. 20 kanarraa 20 hirrifna. 90 irraa illee 20 hirrifna jechuun waan walqixarraa gara harka bitaa goone harka mirgaattis godhuu qabna waan ta'eef as 20 irraa 20 hirrifne 90 irraa illee 20 hogguu hirrifnu maal arganna? 70 nu hafa. Asitti ammoo 2 xaan nu hafa. Gama lachuu 2 irra. Asitti illee 2 irra. Yeroo kana mee bakka kanatti irra isiniif haa deebi'u. Xaa ida'uu 20 walqixa ni ta'a 90 jenna. Asitti xaa fi xaa yeroo wal idamu 2 xaa ta'a. Ida'uu 20 walqixa ni ta'a 90 jenna. Asitti 20 irraas 20 hirrifna. Asii walqixaa kana achitti illee 90 irraa illee 20 hirrifna. Kun asii badee jira. 2 xaa qofaatu nu hafa asitti. Walqixaa achitti immoo 90 irraas gaafa 20 hirrifnu 70tu nu hafa. Xaa kophatti hambisuuf jala 2 jenna. Asitti illee jala 2 jenna. Xaan keenya walqixa ni ta'a 35 jechuudha. Bakka xaatti meeqa ta'uu qaba? 35 ta'uu qaba. Garuu gaama yaa hin arganne. Wanti nuti beekuu qabnu yaa hin arganne. Yaan keenya walqixa meeqaati? Yaan walqixa ni ta'a xaa ida'uu 20ti jechuudha. Bakka xaatti meeqa argannee jirra? 35. 35 ida'uu 20 maal ta'a? 55 ta'a jechuudha. 55 jechuun gaama maali? Qofa yaati jechuudha. Qofa isa yaattu 55 ta'a jechuudha. Kana jechuun gaama yaan 55 ta'e jechuun isaan kana hundaa hogguu walitti taanu 55 ida'uu xaan ammoo 35 jennee kunis ida'amni kanaatis maal ta'a? 90 ta'a jechuudha. Qofa sirrii bakka je'ee jirutti qofa sirriin rog-sadee kamiitu digirii 90 waan ta'eef 90 ida'uu 90 180. 180 immoo ida'ama qofoota keessa rog-sadee kamiitu jechuudha. Egaa tole gaafiin keenya Gilgaala keessa deebii boqonnaa 3tis kana fakkaata. Gilgaala keessa deebii boqonnaa 3tis kana fakkaata. Har'aaf barnoota keenya har'aa asuma irratti dhaabna. Yerootti aanutti barnoota mata duree biraatiin hanga walitti deebinutti barnoota herregaa kutaa 8ffaati. Boqonnaa 3tis asuma irratti goolaba.